Akkam jirtu, nagaa keessanii? Kun akkuma beektan Sadan Koomeediidha. Sadan Koomeediin akkuma argaa jirtan hordoftoota 2000 galeetiin jira. Galatoomaa isiniin jechuu barbaadaa jechuudha. Akkasumas Sadan Koomeediin yeroowwan darban keessa barnootawwan garaagaraa bifa qoosaa ta'een, akkasumas bifa barnoota dabarsuu danda'uun, dhugaa hawaasa keessa jiru baasee isin biraan gahaa akka ture beekamaadha. Ammas maarree kottaa, namoonni maatii hin taane maatii ta'a isiniin jechuu barbaanna. Sadan Koomeediin gara fuulduraatti hojiiwwan gurguddaa, hojiiwwan barsiisoo ta'an, hojiiwwan ajaa'ibsiisoo, dinqisiisoowwan addunyaa qabatee isiniif dhufaa sababbii jiruuf, maarree namootaaf share godhaa, subscribe akka godhaniif share gochuun dagatiina. Akkasumas like godhaa, comment nu godhaa, yaadota qabdan immoo gama commentiitiin nuuf barreessa, inbox nuuf gochuun hin dagatiina. Kun Sadan Koomeediidha. Galatoomaa isiniin jenna. Inni 200 maal gooti? Hordoftoonni keenya. Laaqana maaliif nyaata? Qarshii 200 laaqana jira, dhaqeen dabala. Dhugumaan abboo koo, biriin 200 maal godhaaf? Yoo qabaatte dhaqiitti kenniif. Qarshii 200. Tokko fudhata. Qarshii 200 anu argadheen beeku. Qarshii 200 fudhata. Na dabaluuf dhuftee? Laaki, qarshii 200. Saantimichi immoo. Maal jennee? Fide qarshicha. Oodhu kana. Maal amma naa kennitee goote, narraa fudhattama? Kadhataadha, 200 kennan. Maal jechuudha kan? Ankooti, qarshichi fide, 200 kadhataadha. Amma naa kennitee goote narraa. Maal namni akkatti gargaarsa namaa jaallatu, anis dhaqee gargaaruun qaba. Kadhataatti kunuun guddata. Fidi birrii 200. 200. Maal sii kenna? Fidi gurbaa. Maal ta'e? Kenni qarshii 200. Maal inni maaltu ta'eera? Inni baay'ee inni dhukkubsatee mi kiyyaa koo laali, mataa bowwoosaa. Maalan dhukkubsata? Birrii amma naa kennee deeme sirraa fudhadhu malee dhee dhufee atti sitti kun birrii kana narraa fudhachuudhaaf asitti qabe malee. Inni kun dhugaadhaa rabbo? Ishi baqa yaadin ishi carraadha, kun rakkoon qabu. Fidi biricha, sii miti kadhataan, ati kadhataa miti. Ani kadhataa miti. Sini ati garuu inni gowwoomsuudha, maaliif inni waan akkasii hojjetta? Laakki, akkas miti kiyyaa koo, ani si Sin beeku, homaa waan tokko natti hin fakkaatu. Laakki, waan si gammachiisu natti fakkaata. Gammachuun jaalala keessatti argamu isa kana miti. Kadhattoota gargaaruun natti tola innaanan akkas godhe malee ani si gammachiisuufani. Gowwoomsuu maaltu fide? Kadhataan sidha malee isaan miti, yoo ishee ani birrii keessa Ani qarshiidhaan miti, jaalalaaf. Warra dukkaanaa? Warra dukkaanaa? Jirra, jirra. Maal siniif laan? Keessa seentaa ashaboo naaf kennuu dandeessaa? Ashaboo, dukkaanni kunillee an kiyyaa miti, garuu odoon sumaaf jecha seenee malee. Erga kan kee hin taane kun lafa hattuu ta'uu qabda moo maal, hojii dukkaana namaa seentee naaf kennuu? Ah, mul'ata hattuu ta'ullee hin qabu, garuu an akka kee bareedduu kanaaf odoon keessa seenee too laadhe baay'ee natti tola. Akkas taanaan qiliin qoomuu qabeessa. Badde maal? Nageenye nan fuudhe, waraqaa waamichaa sin geenye. Maal fuuta? Eenyuun fuuta? Eenyuun fuudhe? Feetuu? Feetuutti xumurre? Barbaada? Maaf mataa naannessa kuni, maal taate? Mataa naannessaa atu an qabdee naannessitu hin jirta. Asitti waan uffatamu bichaa son argadhee rafuu bichaa, haadha manaa koo asitti osoo na fidani kana bira naan barbaada. Barbaada, kottu, waan haaraatti argame. Waan uffannaa naa fidde mormuuma. Kottu, waan haaraatti argame eenyu? Maal an waan uffatamu jaalaa. Argamni sii jedhe. Nyaati naannachuu qaba. Karru karru, kottu. Ay, ana buufaa, ana buufaa hoo. Maaltu argama? Waan irratti argame, yes, waan irratti argame. Yes, maaltu argama? Jara sun araarame moo warra finxiraan uwwisa? Nama isaan maal araaramu? Isaan maal araaramu? Isin jedhe. Yes. Abdiitu feeneet fuudhe. Abdii feeneet fuudhe jechuun ani fuudhe jechuun. Feeneet si miti kan fuudhe, anatu fuudhe. Ati fuuta. Gaafa cidha koo siniin jedha. Warra koyi. Goy goy, ishii gaafa cidha koo siin jedhe sun. Ishii kana ishii bareedditti. Namarraa ani sitti moo? Ani sitti moo? Ati fuute jechuun ani fuudhe jechuun. Anumti mate. Koi. Finfinneedha jechuudha kashin. Anatu fuudhe. Keenya. Warra dukkaanaa. Warra dukkaanaa. Jirra jirra. Maal siniif laan? Keessa seentee ashaboo naaf kennuu dandeessaa? Ashaboo. Dukkaanni kunillee kan kiyyaa miti garuu odoon sumaaf jecha seenee malee. Erga kan kee taanee mul'ata hattuu ta'uu qabda moo maal hojii dukkaana namaa seentee naaf kennuu? Ay mul'ata hattuu ta'ullee hin qabu garuu an akka kee bareedduu kanaaf odoon keessa seenee too laate baay'ee natti tola. Akkas taanaan qilinxoo moo?